Asham harka fuune kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota chaanaalii Orootiin 60. Akkuma baratamee guyyaa har'aallee keessummaa jabaa tokko nama asiin dura isiniin fuula wal hin beekne ta'uu danda'a. Namoonni muraasni hordoftoonni kiyya keessummaan kiyya akka itti aanutti isaanumaan wal barattanii nama jabaa barreessaa kitaabaa barsiisaa dhaloota Qubee kan ta'edha. Gamanumaan gama keessummaa kiyyaatti isin ceesisaa dhiyaadha. Ulfaadha isinillee. Duraan dursee galatoomaa waan affeerraa kiyya kabajitanii asitti argamtaniif barsiisaa Hussein Banata. Mee barsiisaan Hussein eenyu isaanii, eessatti dhalatanii, eessa guddatanii, mee asumarraa haa jalqabnu? Tole, galatoomii. Usmaan atillee sagantaa kana anjeessitee naaf feeruu keetii fi hedduu si galateeffadha. Ani barsiisaa Hussein Banata jedhama. Kan dhalate naannoo Oromiyaa, naannoo Adaamii Tulluu, Jiddoo Kombolchaa aanaa jedhamtu, naannoo magaalaa Bulbulaatti dhalate. Mee umrii barsiisummaa keessaa osoo biyyarraa hin bahin dura ganna hagam takka turtan? Eessa barattan? Sadarkaa barnootaa hanga yuunivarsiitii, kolleejii eessatti akka barattan keessa nu bobaya? Garaa gaaffii ta'an. Galatoomii. Sadarkaan barnootaa kiyya jalqaba barsiisummaa leenji'ee kolleejii barsiisota naqamteetti dippiloomaadhaan barsiisummaa muummee istiriimii yookaan muummee afaaniitiin eebbisiifame. Achii booda immoo hojiirratti erga bobba'ee booda guddina barsiisota aanaa dhaabbaatti barsiisummaan ramadamee osoo barsiisuyyuu barnoota samarii koorsii jechuudha yuunivarsiitii madda olaanaatti barnoota afaan Oromoo fi litireecheriidhaan jechuudha. Digirii jalqabaa achitti baradhee tokko jechuudha. Hojii barsiisummaa keessatti barsiisummaa naannoo waggaa 4 dalagee sadarkaa kutaa 5-8 jechuudha. Achi booda waggaa 4 immoo waggaa 3 immoo supervaayizara barnootaa ta'ee hojjatee jechuudha. Galatoomaa. Dhaloonni Qubee akkuma beektan yeroo hedduu barsiisonni teennaa dadhabbii hedduu dadhabanii dhaloota qaranii ofii isaaniitiifis jiruu isaaniillee jijjiirachuu haga dadhabuu takka mana kiraa irraa jijjiirachuu dadhabuu haga gaan takka hagas takka dadhabanii dhaloota qaraa turan bakka hundattuu kun beekamaadha. Wanni kun ammoo barsiisotuma Oromoo qofa biratti argamu. Barsiisonni sabaaf sablammoota biraa keessattuu warroota gara Habashaa kana yoo fudhanne mindaa gahaa fi jireenya bareedaa keessa jiraataniitti kan barsiisan. Barsiisota teenna yoo fudhanne manneen barnootaa baadiyyaa naannawa ifaan hin jirretti bakka tiraanispoorteeshiniin gahaan hin jirretti dhaloota qaraa turan. Hayyee barsiisa. Seenaa barsiisotaa yoo dubbanne waan hedduu gara nama nyaatutu jira. Kana keessaa isinis seenaa barsiisotaa wanni ani isinitti himuu danda'u tokkollee ni jirtu. Mee ogummaan barsiisummaa kun barsiisota keessattuu ogeeyyii barsiisota Oromoo biratti haala akkamii ture? Mee haala akkamiitiin laaltan ogummaan barsiisummaa kun hoo ogummaa maal jettanii akkamitti ibsuu dandeessa? Galatoomii. Ogummaan barsiisummaa ogummaa baay'ee jaallatamaadha. Akka kootitti ogummaa barsiisummaa kiyya hedduun jaalladha. Akka carraa ta'ee biyyarraas ba'ee hojii barsiisummaa irraa ammas jiraachuu baadhu hojii barnootaa hojii barsiisuu baay'een fedhaa ammas taanaa jechuudha. Hawaasa kiyya kanarraan deemu barsiisuu fedhii guddaa qaba. Akkasumas immoo ogummaan barsiisummaa ogummaa hundaafuu abbaadha. Injiinariin, dooktoriin, piroofeesarri wanti hundiniyyuu barsiisatu barsiisee bakka sana gaha. Kanaafuu ogummaan barsiisummaa waliigalatti ogummaa abbaa yookaan immoo hangafa ogummaalee hundaati jechuudha. Kanaaf ogummaa baay'ee kabaja qabuu fi ogummaa baay'ee barbaachisoo fi ogummaa jaalatamaadhaas hawaasaaf illee bu'aa hedduu kan qabu jechuudha. Garuu immoo gara barsiisummaatti barsiisota Oromootti deebinee yoo ilaallu haalli Oromiyaa keessa jiruu fi haalli barsiisonni Oromoo keessa jiranii fi kan biraa ilaalle kaarkulamii barnootaa wajjin wal qabata. Amma kaarkulamiin barnootaa gara qulqullinnaatti osoo hin taane gara baay'inaa irratti xiyyeeffatan. Yeroo keessaa'u amma kaarkulamiin Itoophiyaa yeroo qophaa'u
barsiisota fi barattoota Oromoos akkasumas immoo hawaasa Oromoolee miidhuu irratti kan xiyyeeffate qophaa'u natti fakkaata. Sababiin isaa amma yoo megaruma barsiisota itti as deebine haalli barsiisonni itti qabaman jechuudha gama mootummaatiin itti qabaman baay'ee rakkisaadha. Sababiin isaa amma barsiisaan tokko akkuma nama kamittiyyuu ogummaa qabuun hawaasa isaa gargaaruudhaaf fedhii qaba. Garuu fedhii isaa sanammoo faayidaa inni argachuu qabullee jira. Faayidaalee baay'ee argachuu gama misooma barsiisotaatiin wanti seerri isaa kennu jira, dambiin isaa kennu jira. Isaan kanneen immoo akka isaan arganne wantoonni godhan baay'ee jira. Bikuraasiin baay'ee yookaan immoo malaammaltummaa guddatu jira jechuudha. Kana hojii walqabatee amma barsiisonni keessaa amma yeroo hojii barsiisummaa irra turres ta'ee ammallee haalli barsiisonni keessa jiran yoo wal beekamne ilaallu baay'ee ogummaa isaanii sanii yookaan immoo haga isaan hawaasa tajaajilaa jiran sana gaditti jireenya isaanii jireenya rakkoo keessa jiraatu jechuudha. Fakkeenyaaf mana jireenyaa hin qabanii, mindaa gahaa hin qabanii, mindaa sanii yoo qabaatanii jechuudha. Sababa isaan hin beekneen mallaqni isaan irraa citu baay'eedha. Ikoonoomikaalii ani itti yaadame akka barsiisonni dadhaban. Atiin ikoonoomikaalii yookaan immoo madda galii ati qabduun yoo baay'ee saayikooloojiin kan keessa miidhamu taate barnoota sana garaa yookaan immoo humna guutuudhaan barattoota sana biraan gahuu hin dandeettu. Maaliif ofiifuu rakkoon si jira waan ta'eef rakkoo si jiru sana mimorgoota waan ta'eef atiin garaa qulqulluudhaan yookaan immoo sammuu bilisa ta'een barattoota kan keessa gargaartu jechuudha. Akkasumas immoo haalli mijoon baay'ee jira daree wajjiin walqabatee daree keessatti barsiisonni akka isaan barattoota gargaaruu hin dandeenyetti. Fakkeenyaaf kitaabni reeshoo tokko tokkoon akka ulaagaa biiroon barnootaallee kaa'utti jechuudha. Garuu immoo kitaabni kun akka barattoota tokko tokko waliin geenye haalli itti godhamu jira beekaatuma jechuudha. Akkasumas daree keessatti istaandardii barattoonni daree tokko keessa taa'uu qaban jira. Isa kanammoo istaandardii ol kaa'anii akka barsiisaan illee barattoota isaan gargaaruu hin dandeenye barattoonni illee immoo waan fudhachuu qaban sana akka isaan fudhachuu hin dandeenye haalli itti godhamu jira. Kanaaf keessaa yeroo sirna wayyaanee sanitti ittuma yaadamee qulqullinni barnootaa akka dhufne jechuudha. Oromiyaa keessatti barattoonni waan barachuu qaban qulqullinaan akka hin baranne dhiibbaa barsiisota irratti gochuu qulqullina irratti jechuudha. Qulqullina rakkoon dhufu jechuudha. Daree keessatti immoo barattoota humnaa ol kaa'u barattoota daree dhibba nama tokko daree tokko keessatti 130 akkasumas barsiisaa ture jechuudha. Waan barattoonni sun hojjetanii daqiiqaa qabdu sana keessatti sakattaatee akka itti dadhabaa fi cimaa yookaan immoo giddoolessa addaan baastu hafuuti waanuma barsiisuu dhufte saniyyuu yeroo ati itti xumurtee barattoota sana waa hubachuu isaanii akka itti madaalle kan itti godhamu haala akkasiitu jira jechuudha. Kanaaf jiruun barsiisummaa baay'ee ulfaataas ta'u garuummoo ogummaa baay'ee jaallatamaa fi hawaasni illee irraa bu'aa guddaa argatu jechuudha. Iddoo galatoomaa akkuma isin kaaftan dhimma qulqullummaa barnootaatiin walqabatee dhaloonni Oromoo keessattuu dhaloonni Qubee ammaan kanaa kun osuma baratuu barataa laamshayaa ta'eeti kan argamu. Anarraa jalqabee barsiisaan tokkochi barataa nama xiqqeennatti nama dhibba kutaa tokkorraa fuudhee haga kutaa jahaatti yeroo barannetu jira. Gufii kiyyaan barnoota akkasii keessa ture. Barsiisaan tokkochi saabjektiilee hunda jechuudha. Saabjektii jaharraa ol jechuudha. Saabjektii jaha ol barsiisaan tokko kutaa gadaanaa kutaa tokkorraa fuudhee haga kutaa jahaatti yeroo barsiisu mee kana keessatti haalli akkasii barsiisuu sun hanqina barsiisotaa irraa ka'eeti moo beekuma laamshessuu barattoota Oromoo irratti xiyyeeffataniiti moo hanqina yookaaniif mindeessuu dadhabanii moo barsiisonni dhabamuu irraa wanti akkasii uumamaa ture? Gaara kuni rakkoo jiru. Amma qulqullina barnootaa inni kunis amma loojii wal qabataa qulqullina barnootaa irratti wanti dhiibbaa fidee wantoota akkanaa kan jechuudha. Amma barsiisaa yeroo baay'ee jiru amma barsiisonni maammataa isaaniitu gahumsa hin qabani. Sababii maalirraa kan ka'e tokkoffaa yeroo kolleejjii seenaniyyuu yookaan yuunivarsiitii seenaniyyuu ogummaa isaanii ala seenu. Fakkeenyaaf namni yeroo baratu dandeettii garaagaraa qaba. Saabjektii hedduyyuu baratu gosa barnootaa sana keessaa kan sirriitti fooyyaa qaba. Kan irratti sirriitti galuuf jechuudha. Amma yeroo gara kolleejjii yookaan gara yuunivarsiitii dhufanii barsiisonnummaa yeroo muummee barsiisummaa filatanii fedhii isaaniitiin kan isaan seensisan achitti jiru. Rakkoon tokko achirraa eegala. Barsiisaa sooshaalii danda'u tokko saayinsii seensisuu kan afaan danda'u tokko herreega seensisuu
filannaa tu jira filannaa sana immoo filannaa as filatte namni ammati waan of keenyaaf saabjektii barbaadu tokkoffaaf lammaffa irratti guuta haga filannoo kan keeyaga shaniiti yookaan haga afuriiti kan afurii san dhaqanii sii kennu jechuudha kunis akkuma waanuma duraa sana wajjiin wal qabata inni kun istiraateejikaalii waanuma faallaa wayii waan akkasii hojjechuu na fakkaata malee akkam namni fedhii isaatiin wanta tokko irratti yoo muummee tokko seene isarratti ga'umsa qaba. Gahumsa sana immoo fudhatee yeroo bahu ijoollee illee sirriitti gahumsaa jechuudha. Inni gahumsa hin qabneen bahee mana barnootaa irratti yeroo ramadamu achirraa rakkoo mudachuu eegala jechuudha. Amma fakkeenyaaf barsiisaa herreegaa danda'u tokko yookaan barsiisaa herreegaan bahe tokko afaan Oromoo kutaa 7-8 barsiisee yoo jetteen rakkoo. Kan saayinsiin bahe tokko afaan Oromoo barsiisee yoo jetteen rakkoo. Kanaaf afaan Oromootiin bahe herreega yookaan fiiziksii barsiisee yoo jetteen rakkoo jechuudha. Itoophiyaa keessatti immoo keessaa Oromiyaa keessaa wanti lama waan akkasiiti. Tokko saabjektii malee nama barsiisu hanqina barsiisaati yeroo baay'ee hanqinni barsiisaa kunis immoo mootummaatu itti yaadeeti waan kana furuu dadhabeeti malee wanta humna mootummaati ol ta'ellee miti. Amma inni biraa immoo kiraasa saabdummaadhaan kuufama jechuudha naannoo magaalaa irratti barsiisonni garmalee kuufaman. Firaan kiraasa saabdummaadhaan barsiisota gara baadiyyaa irraa gara magaalaatiitti gara fedhii. Jireenya bu'uuraatti fooyyeffachuu danda'anitti namuu fedhii waan qabuuf jechuudha. Garasitti gadi kuufamni sun waan achi jiruuti achitti barsiisaan gahama. Kiritaawurii 10-15 qabatee kataawwamti jira. Garuu baadiyyaa irratti barsiisaan tokko kiritaawurii 30 qabatee ganama sa'aatii lamaa kaasee hanga sa'aatii 6 ruubiitti barsiisaan tokko itti barsiisaa jechuudha. Kuni mataan isaa rakkoodha. Barsiisaan tokko hin nuufaa barattoonnis hin nuufuu sa'aatii dheeraa akkasitti barsiisuu kun. Barsiisaanillee gahumsa akka hin qabne godhaa barattoonnillee gahumsa akka hin qabne godhaa walumaa galatti baay'ina malee qulqullinni barsiisaa fi barataa keessatti illee akka oomishamu dhiibbaa godhaa jechuudha. Galatoomaa kun yaada baay'ee hedduu nama yaachisaadha. Akkasumatti ammaan sanallee wanti fooyyee fi jijjiirame akka hin jirre wanti hubatutti jirru yeroo garaagaraatti namni hunduu naannawa itti dhalate odeeffannoo isaan dhabu jijjiiramummaan mul'ate tokko hin jiru. Ammaan tana barataa nama baratee yuunivarsiitii irraa bahe jettuu yookaan injiinara jettuu yoo feete uumama fedheen haa bahu ogummaa fedheen haa bahu yuunivarsiitii irraa baratee bahe qubee afaan Oromoo afaan abbaa isaa afaan haadha isaa anarraa kaasee qubee sun danda'u. Isin fakkeenyaa fi yeroo dhiyootti yeroo muraasa baatii lamamoo akkas hin caalle dura kitaaba barruu afaan Oromoo tokko barreessitanii jirtanii. Haga tokko dubbisees jira. Mee haala ittiin fakkeenyaaf dhaloonni kun amma sooshaal miidiyaa kana teknoolojiin tolee namni jirtuu sooshaal miidiyaa kanarratti gadi bahee yeroo afaanuma anarraa dabalatee anarraa kaasee jechuudha. Afaanuma isaa kana qajeelchee qubeessuu hin dandeenye argina. Mee kuni furamuu danda'a yeroo ammaa kanatti yeroo teknoolojiin tole kanatti furamuu danda'a mee akkitti furamuu danda'u akkam? Okay, baay'ee galatoomii. Amma wanta kana hundirraa yoo ilaalle dhuga afaan Oromoo kun amma afaan hojii mootummaa, afaan barnootaa, afaan miidiyaalee baay'ee, afaan saayinsii fi teekinooloojii, afaan qorannoo fi qorannoo ta'eera dhugatee jiru. Garuu immoo qulqullinatti yoo as deebine dhugaa dubbachuu taanaan wanti qorannoodhaaf mirkanaa'e hin jiruuf yoo jenne hagana jechuu baanne malee paarsentii 80 ol afaan Oromoo wanta biraatti ittiin dalagama jiru. Sooshaal miidiyaa irratti. Alayyaalee garaagaraa irratti akka kitaabni yeroo maxxanu kitaaboolee baay'ee keessatti afaan Amaaraa afaan Ingiliffaa keessatti waa'ee dogongora qubeetiin waa'ee caasaa waa'ee seerlubaa hin dubbatan waa'ee sirna tuqaalee hin dubbatan jechuun hanqinni hin jiru. Garuu afaan Oromoo keessatti kan wanti kun baay'inaan jira. Amma miidiyaalee Oromoo fudhatte miidiyaalee Oromoo kan amma yeroo isaan oduu barreessan yoo ilaalte qubee sirnaan hin barreessan. Tarii amma loqonni garaagaraa illee jiraachuu danda'a. Loqonni garaagaraatiin afaan barraa'ullee yoo jiraate ergaa sana guutuutti dabarsuu danda'u qaba afaan tokko jechuudha. Afaan Oromoo keessatti rakkoo guddatu jira. Rakkoon isaa gadumaa ka'e akkuma silla siin jedhe amma namni tokko yeroo baratu mana barnootaati kutaa 2-3 carraan amma ijoolleen oolmaa daa'immaniitti amma keessaa rakkina guddaan kan jiru naannaa sanarratti. Akka amma afaan Ingiliffaa afaan biroo jechuudha afaan Oromoo keejii irraa kaasanii osoo waan baratan taate xiqqoo fooyyee qabaachuu danda'a. Ammas ijoolleen umriin isii barnootaaf gahee umrii 7 yeroo mana barnootaa seentu kallattimaan barnootatti seenti.
yeroon isaan qubee kan addaan baafachuudhaaf isaanii kennamu hin jiru. Yeroo isaan kutaa tokko seente abaacaadhaas yeroo isaan baratti, herreegas yeroo isaan baratti, saayinsii illee, ingiliffas, afaan hundayyuu, waanumaa hundayyuu yeroo isaan tokko baratti jechuudha. Yeroo kanatti afaan dhalootaatiin barachaa jirti waan ta'eef afaan dhalootaa sanirratti immoo afaan dhalootaa illee akkuma saabjektii kaawwanii jechuudha wayitii isaa kenname waan ta'eef wayitii sana keessatti immoo barsiisaan barataa waa tokko hin beekne kana jechuudha. Kutaa tokkotti reefu as dhufe kana sirriitti qaruu hin danda'u. Akkuma isin jedhe rakkoolee hedduu jira ammallee kan baay'ina daree keessatti ijoolleen garmalee baay'achuu akkasumas immoo barsiisan maan barsiisuyyuu amma barsiisaan fiildii biraa yookaan immoo herreegaa tokko afaan barsiisu qofayyuu osoo hin taane hanqina barsiisaa jiranii yeroo ijoollee kutaa kudhanii uummataan qacaranii yeroo itti kutaa gadaa dhufanii isaanii kennanii isaan fa'a ol barsiisantu jira jechuudha. Isaanummaanuyyuu barsiisuu irratti qubee irratti rakkina qaban waan ta'eef ijoollee kanallee gahumsa ofii isaaniiyyuu gahumsa qaban waan ta'eef ijoollee kanallee gahumsanii baasuu hin danda'an jechuudha. Inni kun walirra bu'ee yeroo ammallee barsiisonni kutaa itti aanuttillee dhufan barsiisonni akkasii isaan mudataa yeroo dhufu confused ta'anii ol ba'u jechuudha. Afaan sana otoo sirriitti qulqulleeffatanii qaban jechuudha. Isuma sana amma yeroo barsiisuu nuti kutaa saddeeti jechuudha. Adama irra caalaatti illee naannoo kutaa 7-8 irra oolu. Naannoo kutaa 5-6 barsiisee hin beeku 5 ol haga naannoo kutaa 8 akkasitti barsiisaa ture. Amma ijoollee yeroo ol dhufan bifa haaraan qubee iyyuu hin beekan yeroo ol dhufan jechuudha. Ministirii fagaanii maqama isaaniitii fi maqaa abbaa maqaa isaanii guutuu yeroo itti barsiisaan afaan Oromoo guutuuftu jira. Ministirii unkaa ministirii jechuudha. Kanaaf rakkoon kun rakkoo baay'ee rakkisaadha. Isuma kana fudhatee waajjiratti illee gara miidiyaatti illee bakka itti afaan Oromoo ittiin katabamu kamiin keessatti iyyuu kan amma calaqqisaa jiru maddi isaa achuma haa jechuudha. Kanaaf inni sirreessuu danda'a maal jettee fi namni hundi yoo itti quuqame jechuudha. Amma afaan Oromoo afaan namni biraan nu guddisu jecha afaan Oromoo Oromummaatu guddifata. Waan barreessaa jirru kana waan nama sooshaal miidiyaa irratti illee ittiin fayyadamaa jiru kana waan hojjechaa jiru kana hangam dhugaa ta'uu fi dhugaa ta'uu yookaan immoo ergaa barbaadu san dabarsaa jirra waan ta'eef tokko tokkoon deebi'ee otoo of gaafatee gaarii. Wanti nuti barreessaa jirru hunduu jechuun kunis kacabsee barreessus kacabsee dubbisullee amaleeffateetuma malee afaan Oromoo qulqulluu afaan Oromoo seera isaa eegee qubee osoo keessaa hin harcaasin osoo ittiin dabalin barreeffamaa jiru paarsentiidha yoo ilaalle baay'ee rakkisaadha. Rakkoo hamaa keessa jiraa jiru. Kanaaf keessaa'uun namni hayyoonni afaanii jechuudha. Amma karaa yuutuubii illee karaa miidiyaa illee irratti oduu hojjetame baay'ee barbaachisaadha. Irratti hojjetamuun baay'ee barbaachisaadha. Keessaawwan miidiyaaleen jechuudha. Miidiyaalee ofumarraa iyyuu ka'uu qaban duumbura sana balleessaa deemu. Miidiyaalee Oromoon qabdu keessa miidiyaalee akka OMN fa'aa haga tokko yoo ta'e malee miidiyaan hedduu waan argan barreessaa ooluu warri diraamaa hojjetan warri muuziqaa hojjetan laayinuma takkatti yookaan immoo gaaleema takkatti achirra kaansan waan biraa achirratti barreessu. Kana haala kanaan immoo afaan Oromoo guddachuu baay'ee rakkisaadha waan ta'eef waan kanarratti namni kamiyyuu itti gaafatamummaa fudhatee irratti xiyyeeffachuu qaba. Abbummaan itti dhagahamu qaba jedha. Galatooma kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota keenna. Namni ammaan tanaan intarviyuu godhaa jiru kun barsiisaa Hussein Banataa jedhamu. Sagantaan keenna akkuma itti fufetti jira. Kutaa lammataa akka itti aanutti isiniif dhiyaata.